biyya koo biqilaa gubbaa taa'ee dhagaatu misoome qe'ee garraamiitu biyya keessaa xinnoome haga baay'ee wal caallee maqa keenya wallaalle waan namaa fuunee miti keenyumaaf nu jibbu lubbuutti taphatanii uleen nutti sirbu haga xiqqoo tokko biyya keessaa cabee namatu saree ta'ee mirga jiraachuu dhabe farda keenya yaabbatee mataarra nu didichee miidhamuu keenya baree gammadee ililche mucha arfanuu keessaa rukutanii hodhanii horii dallaa duubaa nu godhani horiin dallaa duubaa alagaa fakkaata lafa argee qabee bineensatu nyaata biyya tikeen baddee tiksituun seexanaa dhala namaa takkana Ahabii fi Zaabel naaffaan gubatanii Naabotiin ajjeesanii lafa isaa fudhatani Eliyaas raajii waaqaa mootichatti mul'atee qajeelummaa waaqayyo gurra isaatti dubbate biqilaa dhangala'e akka galoo galaanaa dha'ee boo'icha dhowwee gubbaa sanaa caraana obboleessa fakkaatee shaanfoo namatti loosa qulqulluu galaafatee lubbuu namaatti qoosa mootummaa waaqayyoon hin sodaanne yookaan nyaatee quufee namarraan godaanne yoo mirga kee falmatte ija isaa duran teessu yoo dha'ee si ajjeese matiitii isaan geessu namni kan waaqayyooti eenyu tolchuu danda'a tulluu waaqayyoon murmuraawwatee lafa dha'a qabeenya ofiisaatii waaqayyoon ilaala tarii badiisi isaanii kan keenya kana caala gaafa bokkaa ulfaataan galaana oomishu bantii mukaatti ba'ees akkuma fooricuu hunduu akkuma caameen gaafa dabaree saafaa waaqa tokkicha malee maaltu teessoo irratti hafa ijaa baasa waaqayyoon kana namana waaqayyoo raawwatee nuun dhiisu jarana qoodi keenyan xinnaatu tarii ittuu guddataa dubbiin akka irraan taatu abdiinatti mul'ata biiftuu keenyatu ba'ee dukkana lafaa kaasa dhugaatu biyya dhaalee gatii namootaa baasa guyyaan itti dagannu himimmaan haadhaaf akkoo hin dhufa guyyaan tokko waaqayyoo gaafa ka'ee dhimma keenya ilaalu eenyuun hin caalu waraabessatu didee marrummaansaa gana hantuutaaf adurreetu boolla tokkotti gala biiftuu nagaan argina faarfannaa galataatiin kanaa nuti darbina inni hundumaaf firaa guyyaan waaqayyoo jira eegaa itti kennine waaqayyootti dirqama garuu akka namaatti maaltu nurraa eegama gaaffii dhalootaa baannee utuu kanaan dhukkubnu suuqa keessa deebinee gola keessaa gungumnu tarii harki keenya waa hojjechuu danda'a moo kaanee waa dubbannee namni nu dhaga'a isa naman kajeellu nuyyuu waliin nageenyu garuu tuffii fi xiiqii yoo dhiise namni keenya ol gallee gadi baanee injifannoo dhageenya karaa meeqa baay'atee gidiraan saba keenya kottaa wal bira teenyee haasaa walii dhageenya yoo walitti taane singiggoo rakkina halkanii guyyaa boonyee waaqayyoo yakkina yoo akka Musee Faaroon wal bira dhaabanne gidiraa kana keessaa saba keenya baafanne oduu keessaa falaa taa'ee dhaggeeffatee haasaa nama keenyaa nami qalbeeffate garaa gola dhossanii harka walitti afarsu akka dhunguu wallaatti wal bira dabarsu bantuu waan hundumaa jaalala haa kadhannu gamatti wal ilaallee argaa waliin baqannu mormatti wal kufnee nagaa wal gaafanna harka wal qabannee wal bira dhaabanna